Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyos baay'isee kan isin jaallatu, ijoolleen haadha keenya dubaroo Maariyaamii, nagaa Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenyaa, qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin akkam turtanii? Ameen. Galata Waaqayyoo jennee akka isa galateeffannuuf kan nu gargaare iddoo jirru hundumaatti kan nu eege, kan nu tikse, akka cubbuuf akka balleessaa akka daddarbaa keenyaatti kan nutti hin lakkoofne, yeroo hundumaa araaraaf dhiifama isaa kan nuuf baay'ise Waaqni abboota keenyaa, Waaqni Abrahaam, Waaqni Isaaq, Waaqni Yaaqoob, Waaqni keenya maqaan isaa kan ulfaateef kan galatoome nuuf haa ta'u. Haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam isa nyaatamu isa dhugamu kan nuuf argamsiistee, fannoo jalatti kennaa taatee kan nuuf kennamte, maqaan ishee kan ulfaateef kan galatoome haa ta'u. Ergamoonni qulqulloonni wareegamtoonni akka kennaa isaaniitti maqaan isaanii kan kabajame nuuf haa ta'u. Egaa tsooma guddaa tsooma Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos torbeen ja'affaan Gabriheer jedhamuudhaan beekama. Moggaasa kana kan kenne hayyuu mana kiristaanaa keenyaa qulqulluu Yaareedidha. Gabriheer jechuun tajaajilaa amanamaa, tajaajilaa gaarii jechuudha. Gabriheer akkuma nuti jennu Gabra Hakkaay jechuun tajaajilaa hamaa, tajaajilaa amanamaa hin taane jechuudha jechuudha. Kanaaf wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 14 kaasnee torbee kana keessatti waa'ee tajaajilaa amanamaa, waa'ee nama kennaa isaatti tajaajiluu, waa'ee nama itti gaafatamummaa isaatti bu'aa buufatu manni kiristaanaa ni barsiisti jechuudha. Egaa kaayyoon barumsa keenyaa waan nuuf kenname irratti, tajaajila nuuf kenname irratti, hojii irratti bobba'an irratti amanamummaadhaan kennaa nuuf kenname sana irratti itti gaafatamummaadhaan akka nuun bu'aa buufannu, akka nuun tajaajillu hubachiisuu ta'a jechuudha. Egaa seenaa kana kan argannu wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 14 kaasneedha jechuudha. Lakkoofsa tokko kaasnee yeroo laallu wangeela kana keessatti fakkeenyonni lama Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan caqafaman jiru. Seenaan inni sadaffaa immoo wangeeluma boqonnaa kana keessatti waa'ee dhufaatii Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan fakkeenyaan dubbatame sana ifatti ni arganna jechuudha. Boqonnaa 25 lakkoofsa 31 kaasnee waa'ee dhufaatii ilma namaa ifatti ni arganna. Torbee shanaffaa keessatti Dabra Zayitii jennee waa'ee bara isa xumuraa, bara isa dhumaa, mallattoowwan bara xumuraa ilaaluun keenya, barachuun keenya ni yaadatama, ni beekama. Mana kiristaanaa hundumaatti waa'een Dabra Zayitii, waa'een mallattoowwan dhufaatii Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bal'inaan lallabameera waan ta'eef jechuudha. Kanaaf sanatti aansuudhaan torbeen ja'affaan Gabriheer tajaajilaa amanamaa jettee manni kiristaanaa kan isheen barsiistu kun maali jennee yeroo laallu, iddoo jirru hundumaatti amanamummaadhaan akka nuun tajaajilluu fi kennaa nuuf kenname sanarratti itti gaafatamummaadhaan akka ba'annuu fi manni kiristaanaa yeroo hundumaa nu barsiisti jechuudha. Nutti himti jechuudha. Kanaaf fakkeenyi inni tokko waa'ee dubartoota 10, waa'ee misirroo isaanii warreen eeggatanii, warreen cimoo ta'anii fi warreen dadhaboo ta'an 5, warreen cimoo ta'an sun ifa isaanii wajjin zayita qabatanii misirroo isaanii warreen eegaa turani, warreen 5 sun immoo ifa ni qabu zayita isaaniif ga'u hamma misirroon dhufu sanaatti zayita isaanii kan isaaniif ga'u sana warreen hin qabanne, warreen dadhaboo ta'an sana fakkeenyaan Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiiseera jechuudha. Boqonnaa 25 lakkoofsa 1 hanga 14tti waa'ee fakkeenyummaa kanaa baranna, waa'ee fakkeenyummaa kanaa Kiristoos nutti himeera jechuudha. Yeroo misirroon sun dhufu warreen ifa isaanii fi zayita sana qabatanii gara gammachuu isaaniitti, gara misirroo sanaatti seenanii, warreen 5 warreen dhibaa'oo ta'an 5 zayita isaanii ga'u, hamma misirroon sun dhufee isaan fudhatutti zayita isaaniin ga'u, warreen hin qabanne garuu yeroo misirroon bakka cidhaa sana seenu isaanii dadhabanii zayita isaanii fixanii ciisanii waan turanii fi zayita isaanii fidachuu yeroo deeman sana misirroon sun ol seenee balballitti cufamuusa, dhufaatiin Kiristoosis akkuma fakkeenya kanaa akka ta'e amantaa isaanii irratti hojii gaarii warreen qabatanii, hojii gaarii warreen hojjetanii Kiristoosiin eeggataniif Kiristoos gara mana cidhaa sanaatti akka isaaniin fudhatu, warreen immoo amantaa isaanii irratti hojii gaarii hin qabne, amantaa isaanii warreen dhugaa ba'uu hin dandeenye, warreen dhugaadhaan Kiristoosiin eeggachuu hin dandeenye immoo balballi sun akka itti cufamu, Kiristoos akka hattuutti akka isaanitti dhufu hojii gaarummaa isaanii hin qabne sanaan
akka re'oota kara bitaa dhaabbatanii sana balbala sana akka isaanitti cufu fakkeenya jalqabaa Kiristoos nu barsiisee ni argannaa jechuudha. Lakkoofsa 14 kaasnee yeroo ilaallu waa'ee tajaajilummaa amanamummaa Kiristoos fakkeenya lammaffaatiin boqonnaa kana keessatti kan barsiise ni argannaa jechuudha. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akka nama karaa deemuu tajaajiltoota isaa waamee isa tokkoof makliitii 5 ni kenneefi isa lammaffaas ofitti waamee makliitii 2 ni kenneefi kennaa 2 ni kenneefi itti gaafatamummaa 2 ni kenneefi isa tokkos ofitti waameetu makliitii 1 kenneefi warreen makliitii kana hundumaa fudhatanii makliitii kennameef sanaan kennaa kennameef sanaan itti gaafatamummaa kennameef sanaan akka isaanii tajaajilanii bu'aa buufatanii maallaqa kennameef sanaan akka isaan nagadanii bu'aa buufataniif gooftaan isaanii kuni kennaa isaaniif kennee makliitii maallaqa isaaniif kenneetu gara biyya fagoo deemee jedhee gooftaan keenya fakkeenyaan kaasee duuka buutota barsiisaa ture jechuudha. Egaa inni makliitii 5 fudhate suni makliitii kan biraa 5 nagadee buufate kan makliitii 2 fudhates makliitii 2 fudhate sanaan nagadee makliitii 2 kan biraa maallaqa 2 kan biraa ni buufate. Inni tokko fudhate garuu inni tokko makliitii tokko kennameef sun garuu makliitii sana maal godhe nuun jedha ni awwaale. Kan gooftaan isaaf kenne sana akka nagadee buufatu kan isaaf kenne sana makliitii sana lafa qoteetu ni awwaale nuun jedha. Egaa gooftaan isaanii suni baroota hedduu yeroo hedduu bara dheeraa booddee dhufeetu isaaniin akka to'ate wangeelli nutti hima. Isaaniin to'ate kan makliitii 5 isaaf kenname sun gara gooftaa isaa sanaatti dhiyaate yaa gooftaa koo ati makliitii 5 naaf kennitee turte anis kan naaf kennite sanaan makliitii 5 kan biraa nagadee buufadheera. Ilaa walumaa galatti makliitii 10 sii gasheera sii fideera jedheetu gooftaa sanatti amanamummaa isaa tajaajilummaa gaarii isaa kennaa gooftaan isaaf kenne sanaan nagadee akka buufate gooftaa isaatti dhugaa ba'ee itti hime. Gooftaan isaa sunis maal jedheeni ba'eessa goote yaa tajaajilaa amanamaa ati waan xiqqoodhaan amanamteettaati waan isa guddaattan si muuda kennaa isa guddaan siif kenna itti gaafatamummaa isa guddaan siif kenna jedhee gooftaan isaa suni waa'ee tajaajilummaa amanamummaa isaa sana waa'ee kennaa isaa sanaan kennaa kan biraatti gaafatamummaa gaarii ba'achuusa dhugaa ba'eefi jechuudha. Waan xiqqootti waan amanamteef waan guddaattan si muuda. Kennaa xiqqoo fudhattee kennaa baay'ee waan argamsiisteef itti gaafatamummaa kee sirriitti waan ba'atteef waan gaariin siif kenna jedheetu tajaajiltoota isaa waamee gara gammachuu gooftaa keetiitti seeni jedhee gara gammachuu isaatti gara cidha sanaatti akka seenu isaaf eeyyame. Isaaf eeyyame maaliif kennaa isaaf kennameen amanameera waan ta'eef maallaqa isaaf kennameen nagadee maallaqa biraa buufateera waan ta'eef kan isaaf kenname sanaan bu'aa kan biraa buufateera waan ta'eef gooftaan isaa isatti gammadee ba'eessa goote tajaajilaa gaariif amanamaadha waan xiqqootti waan amanamteef isa guddaattan si muudaa jedhe. Sana booddee inni makliitii 2 fudhates gara gooftaa isaatti dhiyaateetu yaa gooftaa koo ati makliitii 2 naaf kennitee turte makliitii 2 kennaa 2 ati naaf kenniteen maallaqa 2 ati naaf kenniteen maallaqa 2 kan biraa nagadee buufadheera. Ilaa yaa gooftaa koo walumaa galatti makliitii 4 siin gasha jedhee amanamummaa isaa gooftaa isaatti mul'ise jechuudha. Gooftaan isaas maal jedheeni sii yaa tajaajilaa gaariif amanamaa kunoo waan xiqqootti waan amanamteef ani immoo isa kamittiin si muuda isa jedhe isa guddaattan si muuda kennaa guddaanan siif kenna itti gaafatamummaa guddaan siif kenna. Maaliif makliitii xiqqoo sanaan buufattee makliitii 2 kan biraa fiddeetta waan ta'eef tajaajila keetiin amanamteetta waan ta'eef kennaa keetiin kennaa biraa buufatteetta waan ta'eef itti gaafatamummaa keetti dhugaadhaan ba'atteetta waan ta'eef kennaa kan biraa gammachuu kan biraan siif kenna gara gammachuu kootii seeni jedhee tajaajiltoota isaa waamee gara gammachuu isaatti gara cidha sanaatti akka isa fudhataniif gara cidha sanaatti akka seenuuf isaaf eeyyame gooftaan isaa sun jechuudha. Sana booddee kan makliitii tokko fudhate kan maallaqa tokko fudhate gara gooftaa sanatti dhiyaate maaloo
ati bakka hin facaafne kan haammattu, bakka hin facaafne kan haammattu, bakka hin bittinneessine kan sassaabbattu gara jabeessa akka taate nan beeka. Kanaaf si sodaadhee tanani makliitii naaf kennite, maallaqa naaf kennite sana nan awwaale. Kanaaf makliitii ati naaf laatte kunooti jedhee gooftaa isaa sanatti makliitii isaa sana deebise. Maallaqa isa fudhate sana, isa awwaalee ture sana ni deebise. Gooftaa isaatiinis maal jedheera? Ati lafa hin bittinneessine kan sassaabdudha, lafa hin facaasne kan haamtudha, gara jabeessa akka ati taate nan beeka, si sodaadhee tan awwaale jedhe. Si sodaadhee tan awwaale. Sana booddee gooftaan isaa ati warra kaaniin maal jedheera gooftaan isaa suni? Tajaajilaa amanamaa, bayeessa goote, gara gammachuu kootti seeni, xiqqoon siif kenne sanaan amanamtee bu'aa buusteetta waan ta'eef gara gammachuu kootti seeni jedheera. Kan makliitii 5-2 fudhatan sanaan nagadanii waan bu'aa buufataniif, gooftaa isaaniidhaaf waan amanamaniif jechuudha. Gooftaan kun isa sadaffaatiin isa kennaa tokko, isa makliitii tokko, isa itti gaafatamummaa tokko fudhatee awwaale sanaan maal jedhee deebisaafi? Yaa hojjetaa hamaa fi dhibaa nanaa, ani lafa hin bittinneessine kan hin sassaabbadhu, lafa hin facaasne kan hin haamu akkan ta'e beektaayi. Otoo kana beekteetii qarshii koo sana warreen jijjiiraniif ni kennita ture. Isaan immoo warreen nagadaniif ni kennu ture. Kanaaf qarshii koo sana, makliitii koo san sii kenne sana warra jijjiiraniif, warra maallaqa jijjiiraniif osoo kenniteettatee warra nagadaniif dabarsanii laatanii bu'aa koo wajjinin deebisee fudha ture jedhe. Kanaaf ati waan hin amanamneef, kennaa siif kenname sanaan bu'aa waan hin buusneef, sanumaayyuu makliitii sana waan awwaalteef siif kabajni hin malu. Ati tajaajilaa hamaa waan taateef egaa tajaajiltoota isaa sana waameetu tajaajilaa hamaa kanaanii maal jedheeni? Kan qabu hundumaa makliitii isaa tokko sana fuudhaati isa qabuuf kennaa, isa makliitii 5, isa makliitii 2 qabuuf kennaa, isa hojii isaatiin amaname sanaaf kennaa. Maaliif? Kan qabuuf ni dabalama, isa hin qabneef garuu innumti inni qabuyyuu irraa fudhatama. Maaliif? Ta kenname sanaaf hin amanamne waan ta'eef jechuudha. Kanaaf isa qabuuf ni dabalama, makliitii isaa sana harkaa fuudhaati isa 5 qabuuf kennaa jedhe gooftaan isaanii sun. Sana booddee isa immoo gara eessaatti geessa? Hojjetaa hamaa kana immoo gara boo'ichaaf ilkaan qaruun gara dukkanni jiru sanaatti baasaa isa gataa. Iddoo sanatti ilkaan qaruutu jira, dukkanatu jira, gidiraatu jira, gara gidiraa sanaatti isa galchaa jedheen gooftaan sun. Maaliif? Hojii isaatti hin amanamne waan ta'eef, kennaa isaatti hin amanamne waan ta'eef, itti gaafatamummaa isaatti hin amanamne waan ta'eef jechuudha. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyummaa kanaanii wangeela Maatewos boqonnaa 14 kaasee hanga 30tti nu barsiisaa jechuudha. Waa'ee tajaajilummaa gaarii, waa'ee kennaa keenyatti kennaa biraa dabalachuu, waa'ee itti gaafatamummaa keenya dhugaadhaan ba'achuu Waaqayyo gooftaan keenya fakkeenyaan nu barsiisa jechuudha. Egaa kan kennaa kenne kan jedhame, kan gooftaa sanaan fakkeeffame gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos Waaqa keenyadha jechuudha. Kennee kan isa jalaan dhumne, abbaa kennaa kan ta'e, abbaa qabeenyaa kan ta'e, kennaa hundumaa namootaaf kan kennu, kennee kan isa jalaan dhumne Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti fakkeeffameera jechuudha. Kanaaf kan kennaa kenne gooftaan sun biyya biraa deeme kan jedhame sun Waaqayyo akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Kanneen kennaan nuuf kenname immoo nuti amantoota yeroo sanaaf duuka buutotaa fi namoota achi turan yoo ta'eyyuu fakkeenyi kun kan dubbatame dhumni isaa garuu amantoota kiristaanota gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amannee deddeebinuudha jechuudha. Warreen mana isaa keessa jirru, warreen tajaajila irra jirru, warreen kennaa faarfannaa qabnu, warreen kennaa lallabaa qabnu, warreen mana isaa qulqulleessinu, kennaa adda addaatiin mana isaa keessa kan jirru, addunyaa keessas kan jirru, kennaan kan nuuf kenname jechuudha. Egaa kennaan kenname kan jedhame, makliitii kan jedhame kennaadha jenneerra waan ta'eef namoota hedduudhaaf kennaan adda addaa kennameera. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos akkuma dubbatu ergaa warra Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 6 irratti kennaa adda addaa qabna jedhee abbaan keenya Phaawulos ni dubbata jechuudha. Kennaa adda addaa qabna. Inni kaan kennaa faarfachuu qaba, inni kaan kennaa lallabuu qaba, inni kaan kennaa tajaajiluu, kennaa qaddasuu qaba. Inni kaan luba ta'ee kennaa tajaajiluu qaba, inni kaan paappaasii ta'ee paappaasummaa sanaatiin kennaa tajaajiluu qaba jechuudha. Kanaaf Phaawulos
hundumti keenya kennaa adda addaa ni qabna kan jedha. Waaqayyo hunduma keenyaaf kennaa adda addaa nuuf kenneera jechuudha. Iddoo jirru hundumaatti namni nagadni kennaa isaa ta'e ni jira. Namni nama gargaaruun kennaa isaa kan ta'e ni jira. Namni lallabuun kennaa isaa kan ta'e ni jira. Addunyaa keessas kan jirru itti gaafatamummaa hedduurra kan jirru kennaa keenya sana nuuf kenne Waaqayyo akka ta'e hubachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Fakkeenya kanaan kan barannu kennaa nuuf kenname sanaan hammam itti gaafatamummaa keenyatti amanamnee jirra laata kan jedhu hubachuun barbaachisaadha. Manni kiristaanaa kan isheen torbee kana keessa barsiistu waa'ee kennaa nuuf kenname sanaan waa'ee amanamuu keenyadha jechuudha. Kennaa sanaan amanamuun gaarii akka ta'e kan faarfatu kennaa faarfannaa kennameef sanaan Waaqayyoon amanamummaadhaan akka inni tajaajilu, itti gaafatamummaadhaan akka inni tajaajilu hubachuun barbaachisaa akka ta'e manni kiristaanaa ni barsiisti torbee kana keessa jechuudha. Kennaa qiddaasee kennaa lallabuu kan qabu kennaa sanaan mana kiristaanaa keessatti jabaatanii amanamuun itti gaafatamummaa ofii ba'achuun gaarii akka ta'e manni kiristaanaa torbee kana keessa ni barsiisti. Waggaa hedduu bara manni kiristaanaa turte keessattis kana booddees bara manni kiristaanaa hanga dhufaatii gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti kana kaastee fakkeenya kana keessatti waa'ee tajaajilummaa amanamummaa waa'ee kennaaf itti gaafatamummaa keenyaan bu'aa buufachuu manni kiristaanaa nu barsiisti jechuudha. Kanaaf eessa akka jirru hubachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Tajaajila keenya keessatti maal hojjechaa jirra laata? Bara kana keessatti kan qaddasu qiddaasee isaa amanamummaadhaan qaddasaa jiraa'oo? Kan faarfatu faarfannaa isaa amanamummaadhaan faarfachaa jiraa'oo? Itti gaafatamummaa aangoo gurguddaarra kan jiran itti gaafatamummaa isaanii kennaa kennameef sana amanamummaadhaan ba'achaa jiru kan jedhu gaaffii guddaa ta'a jira. Kanaaf waa'ee warreen makliitii 5 kennamee fi makliitii 5 biraa buufatanii barannee qofa adda ba'uun barbaachisaan ta'u jechuudha. Waa'ee makliitii isa 2 fudhatee 2 buufate sanaa qalbeeffannee adda ba'uun qofti barbaachisaa miti jechuudha. Waa'ee isa kennaa isaa awwaalee sanaa hammam hamaadha jennee dubbannee qofa gargar ba'uun barbaachisaan ta'u jechuudha. Fakkeenya kana keessatti Waaqayyo of galchinee akka nuuni of ilaallu nu barsiisa jechuudha. Fakkeenyi kun keessatti akka nuun of ilaallu akka nuuf daawwitii nuuf ta'uufidha jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa abboonni keenya kan isaan nu barsiisan kan isaan kana kaasanii nu barsiisan tajaajilaa amanamaa sana warreen 5 qabaatanii 5 buufatan sana warreen 2 kennamee fi 2 buufatan sana akka taanuufidha jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa andimtaadhaan kan isheen barsiistu kan makliitii 5 maallaqa 5 kennaa 5 itti gaafatamummaa 5 fudhatee buufate suni kan baratee barsiisedha. Kan faarfannaa isaa namootaaf qoodedha. Inni faarfataa ta'ee faarfattoota akkasaa kan biraa akka ba'aniif kan gargaaru. Inni barsiisaa ta'ee barsiisonni akkasaa kan biraa akkasaan ba'ani kan barsiisudha jettee manni kiristaanaa andimtaa isheetiin barsiisti. Akka eenyu akka Phexros Qelemenxoosiin barsiisaa gaarii akka taasise sana akka Phaawulos Xiimotewosiin barsiisaa gaarii akka taasise sana manni kiristaanaa kan makliitii 5 fi 2 qabu sun kan barsiisee kan barate sanaan immoo namoota barsiisee amantaa isaaniitti akka jabaatanii Waaqayyoon galateeffatan kan taasisedha. Kan akka Phexrosidha, kan akka Museedha jetti manni kiristaanaa. Barreeffama kitaabolii oriitii 5 kan barreesse akka Museedha. Kan akka Phaawulos, kan akka Phexros amantaa isaanii eeggatanii warreen amantaa isaanii irratti bu'aa buufatanidha. Amantoonni Kiristoosiin akka isaan beekan kan taasisanidha. Itti gaafatamummaa isaanii maallaqaan otoo hin jijjiirin. Itti gaafatamummaa isaanii matta'aa adda addaa fudhachuudhaan otoo hin jijjiirin. Mana kiristaanaa keessatti cubbuu adda addaa hojjechuudhaan mana kiristaanaa osoo hin salphisin warra amanamummaadhaan tajaajilanii warreen akka Phaawulos, warreen akka Phexros, warreen akka Yohaannis fa'aadha jettee manni kiristaanaa andimtaa isheedhaan nu barsiisti jechuudha. Akka isaanii akka taanuuf kan baranne irratti akka mana kiristaanaa tajaajiluuf mana kiristaanaa akka tajaajiluuf Waaqayyoon akka galateeffannuuf abboonni keenya fakkeenyummaa kana hiikanii nu barsiisu jechuudha. Waaqayyo kennaa hedduu kennaa baay'ee nuuf kenneera. Kennaan adda addaa nuuf kennameera akkuma Phaawulos jedhe kennaa adda addaa qabna akkuma jedhe. Kennaa nuuf kenname sanaan itti gaafatamummaa nuuf kenname sanaan ba'anneerraa amanamneerraa kan jedhu nurraa eegama jechuudha. Gaaffii sana kan deebisu nu hunduma keenyadha. Tokkoon keenyadha jechuudha. Gaaffii sana deebisuu kan qabu tokkoon iddoo jiru hundumaatti iddoo hojii keenyaatti waajjira adda addaa keessa warreen hojjennu itti gaafatamummaa gurguddaa irra kan jirru aangoo kan qabnu itti gaafatamummaa keenyaan namootatti hin balleessine yoo maallaqa matta'aan fudhanne yoo aangoo keenya fayyadamnee namoota miine yoo kan jedhu
gaaffii kana deebisuun hunduma keenyarraa eegama. Sana gooneerra taanaan gara Waaqayyootti deebi'uun barbaachisaa ta'a. Maaliif Waaqayyo ni dhufa waan ta'eef. Barri dhumaa ga'eera waan ta'eef. Kennaa keenya seeraan itti gaafatamummaa keenya seeraan warreen hin ba'anne yoo jiraanne gara Waaqayyootti deebinee gara Waaqayyootti dhiifamaan Waaqayyoo dhiifama gaafannee hojii keenya hamaa sanarraa adda ba'uun barbaachisaa ta'a. Kennaa keenya sanaan kennaa biraa maallaqa biraa buufannee gara Waaqayyootti dhiyaachuun barbaachisaa ta'a. Maaliif Waaqayyoon ni dhufa waan ta'eef, nu gaafata waan ta'eef. Warreen kennaa 5 qabanii Phaaphaasotatti Museefaatti fakkeeffamu jenneerra. Phaaphaasonni kennaa adda addaa qabu. Makiliitii 5tti kan fakkeeffamu Phaaphaasiin tokko Phaaphaasii biraa muuduu ni danda'a. Luba ni muuda, diyaaqonii ni muuda, ni cuupha, fooniif dhiiga Kiristoos amantootaaf ni kenna. Kanaaf kennaa 5 kan qabanii Phaaphaasotatti ni fakkeeffamu. Phaaphaasiin bara kana kennaa kennameef sanatti bu'aa itti gaafatamummaa Waaqayyo isarraa barbaadu, amantoonni isarraa barbaadan ba'achuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kennaa kennameef sanaan amantoota tajaajiluun barbaachisaa ta'a. Amanamummaadhaan Kiristoos fuuldura dhaabbatanii amantootaaf fakkeenyummaa ofii agarsiisuun barbaachisaa ta'a. Warreen 2 qaban suni lubootatti ni fakkeeffamu jedhu abboonni keenya andimtaa irratti. Lubni ni cuuphaa, mucummaa Kiristoos, mucummaa Waaqayyoo cuuphaadhaan kennaa sana ni kenna. Aangoo sana Waaqayyoo irraa fudhateera waan ta'eef fooniif dhiiga Kiristoos fayyinaaf kan ta'u fooniif dhiiga Kiristoos sana amantootaaf ni dabarsa. Kanaaf andimtaa irratti kanatti ni fakkeeffama. Ni fakkeeffama. Kan kennaa tokko awwaale sana Yihudaatti ni fakkeeffama. Yihudaan adda addaa mana kiristaanaa keessatti yeroo ammaa akka jiru hundumti keenya iyyuu beekna. Kan kennaa isaa awwaalu, kan waaqa isaa gurguru, kan mana kiristaanaa isaa dabarsee kennu Yihudaan adda addaa mana kiristaanaa keessatti ni jira bara kanas jechuudha. Waaqa isaaf kan hin amanamne, kennaa isaaf kennametti bu'aa kan hin buufanne, mana kiristaanaa, mana daldalaa kan taasisu bara kana keessa namni baay'een, namni hedduun ni jira jechuudha. Kanaaf of ilaaluun barbaachisaadha. Ani Yihudaadha moo? Ani Phaawulos moo? Ani akka Phaaphaasii amanamee sanaati moo jedhee namni of ilaaluun barbaachisaadha. Of ilaaluun barbaachisaadha. Kennaa maaliin qaba? Kennaa naaf kenname sanatti immoo nagadee itti gaafatamummaa koo baafadheeraa hoo? Waaqayyoon itti tajaajileeraa hoo? Kan jedhu deebii kana deebisuun hunduma keenyarraa ni eegamaa jechuudha. Kennaa tokko kan qabani, gaarummaa tokko kan qabani, hojii tokko kan qaban mana kiristaanaa keessatti diyaaqonootaan ni fakkeeffamu. Yeroo hundumaa tajaajilatti kan ariifatan, yeroo hundumaa kan ajajaman diyaaqonootatti ni fakkeeffamu jedha andimtaan mana kiristaanaa keenya. Yeroo hundumaa tajaajilummaa gaarii isaaniidhaan mana kiristaanaa lubootaaf kan ajajamanii, Phaaphaasotaaf kan ajajamanii, namootaaf kan ajajamanii, kan tsabala hiranii, kan wangeela dubbisanii, qiddaaseen isaanii bareedaa ta'een kan Waaqayyoon tajaajilanii diyaaqonootatti ni fakkeeffama. Diyaaqoniin hedduun bara kana kennaa isaa akka Yihudaa kan awwaale, akka tajaajilaa hamaa sanaa kan awwaale hedduun ni jira. Sanarraa deebi'uun barbaachisaa ta'a. Gara tajaajilaatti deebi'uun barbaachisaa ta'a. Kennaa nuuf kenname sanaani, makiliitii nuuf kenname sanaani Waaqayyoo fuuldura dhaabbachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf kana warreen hin taasisne yoo jiraanne gara Waaqayyootti fuula keenya deebisuun ni barbaachisa jechuudha. Kanaaf fakkeenyi kun kan caqasame amantoota hundumaafi, nu hunduma keenyaafi jechuudha. Warreen makiliitii 5 qabnu, warreen makiliitii 2 qabnu, warreen makiliitii 1 nuuf kenname kennaa keenya sanaanii bu'aa buufachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Sana booddee fakkeenyota lamaan kana erga barsiise booddee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee dhufaatii isaa dubbata jechuudha. Waa'ee dhufaatii isaa lakkoofsa 31 kaasee qulqullootaaf ergamoota duukaa gooftaan akka inni dhufu teessoo isaarra taa'ee re'ootaaf hoolota akka inni adda baasu, hoolota kara mirga isaa akka dhaabu, re'oota kara bitaadhaan akka dhaabu, warreen kara mirgaa isaa jiran hoolota sanaan waan gaarii hojjettaniittu, amanamummaa keessaniin na gammachiiftaniittu, beela'ee na nyaachistaniittu, dheebodhee na obaastaniittu, keessummaa ta'ee na simattaniittu, hidhamee na gaafattaniittu jedhee warra Waaqayyo isaan galateeffatu keessaa tokko akka taanuu fi amanamummaan mana kiristaanaa keessatti nuti qabnu guddaa ta'uu qaba. Kennaa nuuf kennameen tajaajilli keenya namoota fuulduratti miidhagaa ta'uu qaba. Waaqayyo fuulduratti miidhagaa ta'uu qaba. Warreen kara bitaa dhaabbatan sana re'oota sanatti fakkeeffamuun nurraan eegamu jechuudha. Kanaaf waa'ee tajaajilaa amanamaa manni kiristaanaa kan barsiistu. Egaa nutis
mana kiristaanaa keessatti yeroo tajaajillu, addunyaa kana keessatti yeroo deddeebinu, yeroo nagarnu, aangoo keenyatti yeroo namas biyyas tajaajillu, amanamummaan keenya namoota fuulduratti Waaqayyoo fuulduratti guddaa kan ta'e ta'uu qaba jechuudha. Bu'aa kan buufannu ta'uu qaba jechuudha. Aangoo keenyatti fayyadamnee warreen namoota gargaaru ta'uu qabna. Warreen nagarnu bu'aa buufannu sanaan warreen warra rakkatan gargaaru ta'uu qabna. 10 keessaa tokko warreen kennaa keenya gara Waaqayyootti warreen galchannu ta'uu danda'uu qabna jechuudha. Iddoo jirru hundumaatti amanamummaadhaan tajaajiluun barbaachisaa ta'a. Loogii adda addaa irraa fagaachuun barbaachisaa. Gooftaan suni gara cidha sanaatti akka nu galchuuf, gara mootummaa isaa sanaatti akka nu galchuuf, gara gammachuu sanaatti akka nu galchuuf amanamummaan keenya barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa akka nuti amanamnuuf, akka nuti dhugaadhaan tajaajilluuf, dhugaa kan ta'e Kiristoosiif tajaajilli dhugaan ni mala kan isheen nuun jettu sababii kanaati jechuudha. Kanaaf warreen makliitii 5 qaban, warreen makliitii 2 qaban, warreen makliitiin 1 Waaqayyoo irraa fudhatan makliitii sanaan nagadanii tajaajila sanaan tajaajila gaarii tajaajilanii bu'aa buufachuun barbaachisaa ta'a. Hundumti keenya iddoo jirru hundumaatti tajaajila gaarii tajaajiluu danda'uu qabna jechuudha. Tajaajila gaarii tajaajiluu danda'uu qabna. Tajaajila Waaqayyoo itti gammadu tajaajiluun barbaachisaa ta'a jechuudha. Sana booddee gara gammachuu gooftaatti, gara gammachuu cidha sanaatti Kiristoos dhufee akka nu fudhatu immoo kiristaanni hundumti keenya abdii qabna jechuudha. Gara mootummaa Waaqayyootti ni seenna jennee abdii qabna. Fayyineerra jennee abdii qabna. Hanga dhumaatti garuu amanamuun barbaachisaa ta'a. Hanga dhumaatti amanamuun barbaachisaadha. Akka Yihuudaa Kiristoosiin akka warreen dabarsanii laatanii ta'uun nurra hin jiraatu. Mana kiristaanaa irratti warreen badii fidan ta'uu hin qabnu jechuudha. Warreen mana kiristaanaa keessatti nagadnu ta'uu hin qabnu. Warreen amanamanii, warreen Waaqayyoon gammachiisan taanee mana isaa keessa akka jiraan, Waaqayyoos akka nuuf dhugaa ba'u, karaa mirga isaa hoolota warreen jedhaman sana duukaa, warreen gammachuu isaatti seenan sana duukaa tokko akka nu taasisuuf fedhaaf eeyyama Waaqa keenyaa, Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf haa ta'u. Amanamnee iddoo jirru hundumaa irratti Waaqayyoon gammachiisnee gaabbii seennee fooniif dhiiga isaa fudhannee daandii ishee dhugaa irra dhaabannee Kiristoos dhufaatii isaa akka eeggannuuf yeroo hundumaa Maaraanaataa jettee manni kiristaanaa misirroo ishee akkuma eeggattu nutis Kiristoosiin akka eeggannuuf Waaqayyo Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nu haa gargaaru. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee dhugaa misiraachuu.